Tolee, maqaan koo Abdiisaa Mulluu jedhama. Noobel Filmii Pirodaakshinii irraati. Tolee, maqaan koo Carraa Bultiin jedhama. Kuusaa Istiidiyoo irraan hojjeta. Maqaan koo Burqaa Daandeliin jedhama. Muuziqaan qindeessaa. Maqaan koo Masarat Moosisaan jedhama. Maqaan koo Takkaaleen Dhugaasaa yookiin Takkeen jedhama. Maqaan koo Faarfataa Lalisaa Asaffaan jedhama. Maqaan koo Faarfataa Zarii Guutaan jedhama. Maqaan koo Faarfataa Alamuu Fayyisaan jedhama. Maqaan koo Faarfataa Geetuu Tashoomeen jedhama. Maqaan koo Faarfataa Yoosef Ofkalaan jedhama. Ani maqaan koo Faarfattuu Maartaa Fiqaaduun jedhama. Maqaan koo Faarfataa Gammachuu Caalaan jedhama. Maqaan koo Faarfataa Saamu'eel Tamasgeeniin jedhama. Faarfataa Guutamaa Wandimmuun jedhama. Maqaan koo Faarfataa Yaaqoob Geetanaan jedhama. Maqaan koo Faarfataa Israa'eel Gabayyoon jedhama. Obboloo miidiyaan kuma dhibbata gogaruu isaatti baay'ee natti toleera. Baga gammaddee, baga gammadde. Dhugaa dubbachuuf gammachuu guddaatu natti dhagahama. Guddina obboleessa kootii fi inni kun nuufillee haamilee guddaadha. Haamilee guddaa nutti horaa, haamilee baay'ee nutti horaa. Nu humneessa hojii dhimma faarfannaa kanaa hojjechuudhaa fi baay'ee Waaqayyoon baay'ee galateeffadha waa'ee isaatiif. Dhugaa dubbachuu fi sabiskiraayibii 100,000 argachuu isaatii fi baay'ee gammadeera. Baga gammadde ittiin jechuun barbaada. 100,000 galuu isaatti guddaan gammadaa. Itti fufeellee namoonni sabiskiraayibiin godhin jirtan amma yoonaa sabiskiraayib akka gootan jaalala isaaf qabdan akka isin ibsitan nama gaarii nama hojii qajeelaa hojjetu nama waaqayyooti waan ta'ee fi karaa hundumaa akka isin jajjabeessitanii jaalala gooftaan isin affeera. Boroo miidiyaa 100,000 galuuf sabiskiraayibiin isaa sun baay'ee gammachuu guddaa natti dhagahama. Baay'ee gammadeera. Baay'ee gammachuu guddaa natti dhagahama. Dhugaa dubbachuudhaaf Boroo miidiyaan sabiskiraayibersii 100,000 galuu isaatiin wal qabsiisanii baay'een gammadaa fi maalii fi nama dhaloota irratti hojjetu, ol adeemtoota irratti hojjetu, miidiyaa baay'ee gara fuulduraatti illee kana caalaa deemee fagoo ga'u jedhee aan eegudha. Kanaaf baay'een gammadaa fi asumaan kongiraajuleeshinsi jechuun barbaada. Inna fi hin caalaa. Boroo miidiyaa sabiskiraayibii 100,000 galuu isaatti aan gammachuu guddaatu natti dhagahama. Innis yeroo muraasa gidduutti yeroo gabaabaa gidduutti kana galuu isaa hunda keenyaaf iyyuu gammachuu guddaadha jedheen yaada. Gammachuu guddaa ta'uutti dhagahama dhugaa dubbachuu fi miidiyaa hunda keenyaadha. Boroo miidiyaan baay'ee akka faarfattoota gargaarutti akka faarfattoota bira dhaabbatutti dhugaa dubbachuu fi 100,000 xiqqaataa malee maaliif faarfannoota hedduu namoota miidiyaa wajjin waliin barree namoota ganaa egeree qaban baay'ee isaanii gara miidiyaatti fiduudhaan wantoota baay'ee hojjeteera. So ammayyuu faarfattoonni keenyas ta'ee namoonni gama biraadhaan jiru hundi keenya sabiskiraayib gochuudhaan ammallee miidiyaa kana tumsuu qabna jedha. Baay'ee gammadeera dhugaa dubbachuu fi nama kun iyyuutti xinnaata jedheen nama yaadudha. Baay'ee nama jajjabeessa. Baay'ee gammadeefiira. Kana caalaa kan itti fufummaa abdiin qaba. Boroo miidiyaan sabiskiraayibii 100,000 galuu isaa fi baay'ee gammachuu guddaatu natti dhagahama. Kana caalaas akka hojiin kun guddaa itti fufu abdii guddaan qaba. Baay'ee gammachuu guddaatu natti dhagahame. Baay'een gammadee Boroo miidiyaan yeroo ammaa gahee baay'ee baachaa jira. Ijoollee baay'ee gargaaraa jira. Ijoollee
reefochi dhufan baay'ee isaanii mul'isaa jira. Kanaafi baay'een gammadee baay'ee natti tolee baga gammaddee ittiin jechuun jaalladha. Yaa obboroo miidiyaa sabiskiraabii 1,000 gammachuu guddaatu natti dhagahama. Sababni isaa obboroo miidiyaa jechuun miidiyaa uummata kanaati. Miidiyaa faarfattoota Oromooti. Miidiyaa gama faarfannaatiinis, gama afuuraatiinis, gama aartii Oromootiinis miidiyaa guddaa taphachaa jiru. Miidiyaa hojii gurguddaa, hojii boonsaa, hojii gammachiisaa, hojii gaarii hojjechaa jiru waan ta'eef akka nama tokkootti, akka piroodaakshinii tokkootti obboroo miidiyaa sabiskiraabii 1,000 galuu isaatti gammachuu guddaatu natti dhagahama. Sababni isaa obboroo miidiyaa kana barraa qofa utuu hin taane kan hunda keenyaati, kan faarfattootaati, kan piroodaakshiniiti, kan uummata Oromooti. So gammachuu guddaatu natti dhagahama jechuun barbaade. Obboroo miidiyaan sabiskiraabii 1,000 galuu isaatiif gammachuu amma hin jedhamnetu natti dhagahama. Sababiin isaa obboroo miidiyaan miidiyaa saba keenyaati, miidiyaa faarfattootaati. Akkasuma miidiyaa waldaa kiristiyaanaa yeroo ammaa faarfattoonni itti qaqqabsiisaa jiranidha waan ta'eef ergaan gurguddaan karaa sanaas lallabamaa jira. Ergaan sagalee waaqayyoo waan ta'eef baay'ee natti toleera. Obboroo miidiyaa sabiskiraayibii 1,000 galuu isaatiif gammachuu guddaatu yookaan amma hin jedhamnetu natti dhagahama. Yaa obboroo miidiyaan sabiskiraayibii 1,000 galuu isaatiif gammachuu guddaatu natti dhagahama. Obboroo miidiyaan sabiskiraayibii 1,000 ga'uu isaa abdii guutuudhaan in eegaa ture. Milkaa'eera. Waaqayyoof galanna ta'u baay'een gammada. Obboroo miidiyaa waa'inni jajjabeeffamuu qabu kanaan dura faarfattoota hin beekamne faarfattoota haalli danqee baay'ee baaseera. Faarfattoota faarfannaa irraatii fagaatanii faarfannaatti deebiseera. Ammas immoo taanaan faarfattoota faarfannaa haamlee hin qabne qarshii ittiin faarfannaa hojjetan hin qabne baay'ee baasee hojjetee fi baasii mataa isaadhaan waan sana haamlee isaanii eeguudhaaf amma isaanii faarfannaa sanaaf baasii baasuu hin dandeenye caalaatti baasee fi kan Finfinneetti waamuudhaan kaanii asumatti hojjechuudhaaf ijoolleen bukkeetti hojjetan baay'ee isaaniidhaaf hojjechuu isaa argeera. Kanaaf kanallee ammumatti foon qaba. Humni isaa kana nan dadhabetu jedhee isaan hojjete kanaaf waaqayyo isaa eebbisu kana galateeffachuu ni barbaada. Yaa alagaa ammaa wanti kun dhimma hojii hafuuraati gatii ta'ee fi abbaan hojii kanaa waaqayyoodha. Waaqayyoo sadarkaa kanaan isa ga'e immoo boriifis abdatamaa kan ta'e beekamaadha. Irra caalaattu akkuma laphee laafaa qaba namni kun namni miidiyaa kanarra hojjetu obboleessi keenya Abeeni. Faarfattoota warra kaanillee jajjabeessaa faarfannaa baay'ee innaan ilaalaa hin argina. Baay'ee kana caalaa yoo akka inni hojjetuu fi kana caalaa hojii gaarii hojii galateeffamaa kan akka inni hojjetuu fi nan jajjabeessa akka faarfataa tokkotti. Obboroo miidiyaan kaleessa yeroo darbes akkuma beekamu namoota baay'ee jajjabeessee gara miidiyaa kanaatiin akka isaan beekaman ergaan faarfannaa isaanii saba keenya bira akka ga'u gochaa tureera. Kana jabeessee akka itti fufuun barbaada. Kana caalaayyuu immoo namoota kennaa faarfannaa qaban warra haalli isaanii mijachuu dadhabe immoo karaa isaa danda'ame hundumaatiin miidiyaa kana illee bira dhaabatee akka bakkeetti isaan baasu akka karaa hundumaa isaan jajjabeessu. Jabaatee itti fufuu qabaa jechuun barbaada. Obboroo miidiyaa wanti inni jabeessuu qaba jedhee yaadu akkuma amma jalqabee jiru kana hojii gaarii kana akkuma amma jiru kanatti yoo itti fufu baay'ee gaariidha jedhee yaadu. Obboroo miidiyaan hojii kana dura hojjechaa ture hojii baay'ee fakkeenya uffachuu barbaade. Namoota fuulaaraa ijoollee guddachaa jiranii namoota reefu ergaa bilchaataa qabatanii jiranii barbaadeessatti agar ta'utti obboroo miidiyaa irratti agarta. Kanaaf obboroo miidiyaan namoota akkasii barbaadee. Jajjabeessuu hojii gaarii gadi of deebisuudhaan hojjetu namoota hundumaa wajjin hariiroo gaarii uume kana caalaa isa duraa caalaatti akka jabaatee hojjetu abdiin qabaa nan kadhadhaafis kan akka inni godhu nan amanachuudha. Sumaan obboleessa koo abarraadhaan baay'ee kanarratti akka inni hojjetu kana darbe caalaatti waan gaarii tokko dhaloonni kun akka irraa eegu miidiyaan kun miidiyaa hawaasaa, miidiyaa uummataa, miidiyaa kiristaanotaa, miidiyaa aartii Oromoo guddisaa waan ta'eef. Akka inni kanarra fagaatu abdii guddaan qaba. Miilli isaa akka fagaatuu fi hawwii kun asumaan dabarsaa fi itti fufin jiraachuudha.
Oromoo Miidiyaan dhugaa dubbachuu fi miidiyaa guddaa faarfattoonni Oromoo qaban isa guddaadha nama na. Baay'ee jaalladha, baay'ee hordofa. Gamanumaan galatoom jechaa wanti inni hojjechuu qabanii yaadu kana caalaa kanumarrayyuu tokkoffaa faarfattoota faarfannaan isaanii gaarii ta'e hamma jabeesse caalaa jabeesse gara miidiyaatti akka fidaa jiru beekamaadha. Akkanuma caalaa kana jabeessu qabaa yaadedhamuu qaba. Oromoo Miidiyaan wanta jajjabeeffamuu qabu baay'ee qaba. Dhugaa haasa'uuf faarfattoota abbaa faarfattootaati jechuun ni danda'a. Akkasumas pirodaakshinii garaagaraa illee jajjabeessuu fiduu fi gara miidiyaatti as baasuu dabalatee hunda keenya illee deeggarsa dhuunfaa dabalatee akka pirodaakshiniitti akka miidiyaa tokkotti galata guddaa nu biraa qaba. Oromoo Miidiyaan wanti inni jabeessuu qabu waan jedhee yaadu amalli isaa akkaataa inni itti namatti dhiyaate nama haasofsiisuu baay'ee namatti tola. Inni kan biraan gaafa faarfannaa fudhatu faarfannaa illee ijoollee beekamtii qabdaan jedhu faarfannaan keestaaliin isaa maaliidhaan jedhu iddoo tokko tokkotti yeroo tokko tokko rukuttaa ilaalanii yeroo itti fudhatan jira. Innaa isa kanarratti baay'ee ajaa'ibsiifadhaasa. Kanaafi gara fuula duraattis jabaate akka inni hojii gaarii hojii qulqulluu ta'e akka inni itti fufu nan barbaada. Obboroo Miidiyaan wanta inni sirreessuu qabu tokko faarfannaa irratti gadhiisudha. Faarfannaan tokko kan inni gadhiifamu torbeetti tokko yoo ta'e lama yoo ta'e beekamaa ta'uu qaba. Darbee immoo iskeejulii mataa isaa baafachuu qaba. Iskeejuliin tokko Obboroo Miidiyaan har'a kana baduu gadhiise jedhamu isa tokko irratti dhiibbaa akka hin taane jechuudha. Viiwusaa jechuudha. Darbee immoo chaanaalii Obboroo Miidiyaa waan dadhabsuu fi isa kana kanallee itoo sirreessaa deemee gaariidha jedhee yaada. Dhugaa dubbachuu fi namoonni baay'een Obboroo Miidiyaa wajjin hojjetan baay'ee gammadu. Anumarraa kan ka'u anillee baay'ee gammachuun isaaf qabu. Asumaan ibsuun barbaada. Faarfattoota baay'ee irraa akkuma dhageenyutti, hawaasa baay'ee irraa akkuma dhageenyutti miidiyaa kana namoonni jaalala baay'ee jaalala guddaa akka qabaniifidha jechuudha. Ana wajjiniin approachiin itti naasee irraa ka'ee gaafan ilaalu hundumaafis akkas takkan taasoo na adda addaa. Kanaafuu namni hundumtuu namni na dhugaasoon waa'ee Obboroo Miidiyaa waan gaarii na dhugaasoo waan gaarii man dhagaa waa'ee Obboroo Miidiyaadhaa fi faarfannaa nama dhiiseetti deebi'eetu jira. Kanaafi faarfannaa namni dhiise gaafatti deebi'ee hojjetu mooraalii Obboroo Miidiyaan kennee ofirraa kan ka'e waan ta'eef itti gammadoodha baay'ee. Hangama kootti gaafa yaadu qophaa kootti dhugaa dubbachuu fi namni itti gammadaadha jedhee yaada. Miidiyaa baay'ee muraasa jiran keessaati. Akka namoota tokko tokko irraa odeeffadhuttis ta'ee ofii koo dabalatee baay'ee itti gammadoodha jedhee yaada. Akka kootti ani ofii kootiis Oromoo Miidiyaa wajjin faarfannaa kanuma dhuunfaa kootiis hojjedheera. Baay'ee itti gammadee mana wajjin hojjedhe. Akkasuma faarfattoonni biraan illee itti gammadanii maa wajjin hojjetu jedhee yaada. Namni kun nama miidhuu miti nama ofii isaatii miidhame nama gargaaru sababii ta'eef itti gammadanii maa wajjin hojjetu jedhee yaada. Oromoo Miidiyaa wajjin namoonni hojjetan hamma jedhamu kana gararraa baay'ee itti gammadoo fi yaadi isaanii baay'ee kan itti ciisan itti fakkaata. Anillee akkasuma jechuudha. Isaan keessan jira. Ijoollee yeroo ammaa dhufaa jiranii fi bu'aa baay'ee buuseera. Bu'aa inni buuse keessaa tokko ijoollee baay'ee sababa haala maallaqaatiif haala garaagaraatiin faarfannaa hojjechuu dadhabanii taa'anii ijoollee baay'ee yeroo inni gargaaree ofii isaatii waan hundumaa piroduus godhee yeroo inni itti faarfannaa isaanii mul'isee anofiikootii baay'een beeka. Sirriitti bu'aa buusee isa kanaaf namoonni baay'een dhuga baatudha. Sana kana jechuunis iyyuu baay'ee sirriitti bu'aa buuseera. Fuuldurattis bu'aa guddaa buusee nabdadha. Kanarratti waan ani dubbadhu baay'ee hin qaba garuu amma sababii yeroo keenyaatii fi
Buro media ni farfattoota lafaa dhufoodhaa fi baay'ee karaa ta'eera jedhee yaada. Sababni isaayyuu namoota hojjechuu dadhaban humna isaaniitiif hojjechuu dadhabaniif piroduusera ta'e hojii gurguddaa hojjetaa jira akkuma argamu kanadha jechuudha. Bu'aan ni buuse namoota baay'ee haalaan gataman haalli ayyaana qabaatanii dibata qabaatanii haalaan gataman baay'eesa namoota baay'ee lafaa kaaseera argeera. Ija goonii waan arge odeeffannoo tun taane ijaan argeera. Bu'aa guddaa buuseeraaf namoota kanaaf. Baay'ee ofii koorratti iyyuu waan hin arge baay'ee akkam sila sii kaase baay'ee nama jajjabeessa. Faarfattoota barreessee ka'aa turellee faarfannaa birrii erge yaadaan nama hojjechiisaa jirudha. Viidiyootiin nama baasee namatti beeksisedha. Kanaaf baay'eetti gargaareera dheedha mana. Dhaamsan qabu abbaa. Qabeenya obboroo miidiyaa abarraadhaan jabaadhu jecha wanti fuulduratti hojjetamu hin caala. Hariiroo gaarii namoota wajjin humtu kana itti fufi jecha. Namoota obboroo miidiyaa sabiskiraayibiin goone kanneen hin beekne yoo jiraatan asumaan kaaba dhiha kan jiran baa kibba kan jiran itti waan xiqqaatuuf sabiskiraayibersiin 10,000 kana caalaatti namoonni obboroo miidiyaa sabiskiraayib akka godhanii fi jaalladhaa qoodaa. Hordofaa jechuun barbaada. Obboroo miidiyaaf dhaamsan qabu tokko faarfattoota vaariyaalii ba'an jiru faarfannaa isaan ilaalame. Isaan kana itoo bifa intarviyuutiin obboroo shoo akka inni qabu nan beeka. Achirratti tu godhee fi gaariidha jedhee yaada. Kanaaf achirratti tu intarviyuu tokko tokkotu godhee fi haala jireenya isaanii wajjin wal qabatee darbee charchiin isaanii kamidha eessatti waaqeffatu waaqeffannaa isaa qabu tokko tokkoon isaaniidhaan tu godheeti. Jireenya isaaniirraa barumsa baratamu jira. Darbee immoo nama sanas akka inni of qopheessu barbaade godhamutti kun. Kanaaf isa kana godhin jedhanii akka kootti dhaamsa akkasii fannaamaa fi waan hundumaadhaanii obboroo miidiyaa wajjin dhaabbachuudhaaf immoo iddootti hin jennu. Yoo humna keenyaa, yoo hojii keenyaa waan hundumaadhaanii duukaa jirraa si duukaa jirraa jabaadhu hin jedhan. Dhaamsi ani qabu hojii kanaan dura hojjette caalaa jabaattee akka hojjettu siin jechuun barbaada. Kanumarraan galatoomii gammachuu koo immoo itti dabalee ibsachuun barbaada. Waaqayyoon sana eebbisu. Marratti dhaabsiyaan qabu maayini faarfattoonni boodanaa jiranii namoonni afuuraa namoonni ta'anis faarfattoota duwwaa utuu hin ta'in hordoftoonni nama kanaa yookaan miidiyaa kanaa waldaan kiristiyaanaallee nama kana utuu jajjabeessitiin asii tolaan yaada jedhuun qaban sababni isaa maaliif yaada qajeelaa isaa keessa jiru waan arginee fi. Waldaan kiristaanaa illee itti fuftee nama kanatu jajjabeessite baay'ee gammachuu guddaan qabachuun barbaada. Waaqayyoon isin eebbisu. Dhaamsan faarfattoota keenyaaf hawaasa keenya. Jaalattoota faarfannaatiif dhaamsan naamu barbaadu obboroo miidiyaa jajjabeeffachuu qabna. Obboroo miidiyaan kan eenyuyyuu miti kan keenya. Faarfattoonni keenyas hawaasni keenyas obboroo miidiyaa isa 100,000 kana qofaa osoo hin taane sanaa olitti jajjabeessinee milkaa'ina guddaarra waan kana caalurra akka inni ga'uuf akkasumas faarfattoota keenya sichi faarfannaa hojjechuudhaaf daandiirra jiraniif karaa akka inni ta'uu fi obboroo miidiyaa jajjabeeffachuu qabnaan dhaamsa kooti. Ulfaadhaa galatooma. Dhumarratti dhaamsi kan qabu abarraan jechuudha. Baay'ee nama gaarii fi nama cimaadha. Normaalii nama namaaf yaadu nama hambiliidha jechuun danda'anna. Kanaaf dhaamsan siif qabu yoo jiraate gamanumaanii hojii kana jabaadhu itti fufi. Gidduutti akkas hirkatti hin dhaabanne jechuun baay'ee wanti garaagaraa jiraachuu waan danda'uu fi kanan dhagayinii. Namoota gargaaruu keetti fufii gatiin kee waaqa biraas kennama jechuun barbaada. Ulfaadhaa fayyaataa waaqessina eebbisu. Dhaamsiin obboroo miidiyaadhaaf qabu yoo jiraate akkuma kanaan dura hojjechaa turetti kanaan dura illee faarfattoota kanaan dura maqaan isaanii illee hin beekamne miidiyaa isaa irratti illee jajjabeessuudhaan faarfannaa baay'ee. Faarfattoota baay'ee bakkeetti baasaa akkuma ture ammas illee cimsee namoota ergaan gurguddaan keessa jiruun dhaloota hin mul'ate jiran illee jajjabeessuu qaba. Caalchisee itti fufuu qabaa jedheetan dhaamsa koo dabarsa. Dhumarratti obboleessi koo abbaan obboroo miidiyaa kun kana caalaayyuu akkuma silaa kaasuuf yaale kana caalaa laphee dhalootaaf dhimmu laphee ijoollee faarfannaa qaban ijoollee ayyaana qabaniif dhimmu sana cimsee isa kaleessaa caalaayyuu akka inni oo'uuf
dhaloota kanaaf oolu. Maaliif amma faarfattoonni baay'een faarfannaa baay'een nama isaadhimmoo badaan qabu. Sadarkaa waldaattis yoo laalte, sadarkaa miidiyaa kan biraattis yoo laalte, dhiibbaa guddaatu irra jira. Faarfannaa irrattis faarfattoota irrattis gatii ta'ee fi obboleessi koo Abirraan isa kanaa akkuma ammatti jiru kana laphee qabu kanaan utuu haalli kamiyyuu laphee isaa gara biraatti daayivartiin godhiini. Akkuma amma hojjetaa jiru kanatti itti fufee akka inni hojjetu abdiin qabaa. Dhaamsi koos kanaa Waaqayyoo isin haa eebbisu. Dhaamsi dhaabbata miidiyaadhaaf qabu hojii kana isa kana caalaa jabeessee itti fufu akkuma amma waan bareedaa irraa arginee itti gammannee namoonni illee itti arganii irratti arganii itti gammadaa jiran kana hojiin kana booddeen hojjetus akkuma kana namoonni arganii ija hojii isaa arganii akka itti gammadan barbaada. Hojiin kana booddee hojii gaarii isaaf haa ta'u jedha. Galatooma.